ቢርቀኝ መልካምነት ባይኖረኝ ደህና አደብ የሳትኩት እልቆ ቢሆን በቁጥር ማይገደብ በከንቱ በሁንደዩ ጫላ ወላሂ ነሽዳ ገባብዶ የሳቲ ሲንዘላ ፍለቲ ሲብ ዳጌፈና ኢንሻአላህ ብስሚላህ ያ ኦቦሌ የንዛለሌ ረቢቲ ሃቦኑ ቶሌ namni duraan darbeen gallee tarama eeggannanullee kadhagaalleen gubbaa jiru kabiyyallee irra rarree har'a biyyee taayan malee akkuma kennaa jarrillee eega du'een gaalu tokko gaafa hoydaamaa shar malee osoo galuun nama malee hingalti kaa'aa ijoolleen wayita sarkaa keessa seenu gara ollaa lallabanii wanta biraa daddabanii ija bichaa qaqqabanii abonnuu mee akeraa mallee ibaa maaltu jira kalaynillee irraan kunne kagabayaa irraan turre calli rabbii itti dhufnaan callifte kaatii ijoollee calli rabbii itti dhufnaan callifte kaa'uun ijoolleen acarraynuu mee akeraa malli biraa maaltu jira carraa qachuun achiin jirtu toltee diddeenaa sumarraa Oma abbaan dalagatee kaayanii fi miizaanarraa Oma abbaan dalagatee kaayanii fi miizaanarraa Jazaakallahu khairan. Etiiti ya billahi rabbi jedhi sabbareetti dhiise obboleetti. Yaa rabbi biyya keenya biyya namaa nu godhi akka biyya namaatti nu jijjiiri. Yaa rabbi keessi keenya gubataadha. Gubbaa nama fakkaanna keessi keenya dhumaadha yaa obboleeyyan kiyya. Yaa rabbi ati rahmatummaa keetiin nu ilaali. Yaa rabbi rahmanni kan kee bal'aadha. Yaa rabbi ati waan dadhabdu. Yaa rabbi sitti waan jabaatu. Ilma namaatti waa jabaata malee rabbitti waan jabaatu. Yaa rabbi nu milkeessi. Yaa rabbi jiruu keenya nuu tolchi. Yaa rabbi itti gala keenya nuu tolchi. Yaa rabbi jiruu khayrii nu jiraachisi amma jiraannu keessatti. Yaa rabbi gola namaa keessa deemu. Yaa rabbi ilmaan dhiiraa ummaa. Yaa rabbi gaa jedhi nurraa wal fuudhi. Yaa rabbi ree kana nurraa jijjiiri. Yaa rabbi nurraa jijjiiri. Yaa rabbi ree kana nurraa jijjiiri. Yaa rabbi jireenya khayrii qabdi. Yaa rabbi nu jiraachisi. Yaa rabbi nu milkeessi. Du'aa obboleeyyan keenya nu kadhataa oolan yaa rabbi nurraa qeebali. Yaa rabbi Allah harka duwwaa kan nu deebisin. Wallahi hin boo'e miti har'a keessa keenya akka dubbattan obboleeyyan keenya. Wallahi rabbi yaada muraada kan keessan hunduma keessan sinaa guutu. Waan niyyattanii olitti rabbiin dachaadhaan isinii haa kaffalu. Rabbiin kaa dhagahaadha argaadha. Yaa rabbi nu milkeessi ati. Carraa nama hedduutu eeggataa rabbana atinaa fi duuniyaa hasanata wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa azaaban naar. برحمتك يا رب الراحمين الحمد لله رب العالمين بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك أختي جزاكم الله خيرا ربك سرها جلته مدى قياتكم نمني اللي يادتيني كانوا اللي مو والله نما توكو برame qabiyyaa baate hoo jedhani qaanfanne ho'ifanna wallahi kanarraa dubbachuu miti garuu okkoo akka dalagaattillee nama boonu miti wallahi gajjennee dalaganna garuu sababbii isaallee beekuu hin dandeenye wallahi osoo dandeesse akka waan nu gooteti jecha ati jette kana dhugaa rabbi waan hin jedhee ibsoo hin qabu
Yoo rabbiin nu dubbate gaaf tokko nu tartime jennee abdii qabnaa jechuudha. Yoo hin ta'inis alhamdulillahi rabbi beekumsa kana olu rabbiin siif haa kennu. Immaan ati bootte kana ammoo iyyuu wallahi kan rabbiin obbolaa keetiif bootte addunyaa fi akirratti fayyadamtu sillee rabbiin si haa godhu. Inshallah akka jecha ati jette kana mootummaan keenyallee uummanni keenyallee dhugarra oolchanii dhugaa ta'ee ilmaan keenya akkuma ati jette kan nu duuban dhufan akka godhuuf rabbiin bishaan bareedaa isaa haa obaasu bishaan jannata وباسو أهلي والله ورا جنة ربي سيها تاسسو إن شاء الله عائشة في خديجة وجعلها خاتو عائشة في خديجة وجعلها خاتو إن شاء الله ورا كيسن حاتري سنة راد برتهن دخيسانو ربي إيمانا في صبر سنفا خنو وانسا دنداني صبراني متي ربي إيمانا صبر مفاخنو هن دخين يأكتو ورئ رأولو هنجرو هندنو نويقتي لقومتي درانو ما بيرا أمامني لبن سمير ربطي خاليني والله لازم نما وان غاري حجتي الدنيا تنراديم هندخين يا ربنا وهتاسسو والله وان غاري حجتي الدنيا تنراديم ربنا وهتاسسو ومن توفي سوباسن أسونتين إسا لغاسا ربنا وهاقودو ورا خراء إسارة بي خراء إسارة جيتشو ربنا وهاقودو يا ربي يا خالق وركسي سران تاسسي نولي فلدر خينيا لي يا ربي خيوان هنتاني نوجتي سيني إكافي قدا خينيا إغافي أنا خينيا يا ربي يا خالق خرات الريبري دو رسول خينيا صلى الله عليه وسلم نوفي يا ربي خراب بليين كي يرد رسول رانو أوفي يا ربي هي أكوب بليين كي أو بليين كخن كان كينيا دلقتني وان غاري حجتني الدنيا تنبادي من تعالى يا ربي وروح حجتي يا ربي نتاسسي يا ربي وروح حجتي يا ربي نتاسسي يا خالق الجماعة سولك أبميتها وخناسي يا ربي خينيا إساني سيتوب بيها ورنو داوش روحنا هندنا فور يا ربي ندن ديسا وقمت خلينا نبليتي إساني توخنته بلتي مؤمنة خنين تو خنته هند إساني كجرا إساني خيس هند لا إساني هند نافيسي أكن يا ربي خيس إساني هن أجرو سي خنا أجرو هند إساني صبرنا خني في ورا هاترادو صبرنا خني في ورا أبان صبرنا صبرنا خني في ورا أبلي صبرنا خني في ورا أبلي صاحبة هند أمري راتا هند إساني يا ربي خيس صبرنا خني في أهلي جنة الرانا تاسسي أبلي تاسسي يا ربي درجوتا ميك أبوتو خان أصو ما جنفونا جتة واميك أبوتو يادا جرتو أمري تهاجرا لكوبستي هاجرا ونهن تاني لكونهن تاني كأبيدو هاجراني يا ربي في جنة فقيست اللي يا ربي في نور العين بدأسي جرسان يا ربي نور العين بدأسي ورا يا ربي شبابوتا إيرافي لدهن جنة دين كفورني دين أولينكان يا ربي هند ساني درجاي ساني ألفودي أستاذة في تكا في قرقودة هند ساني يا ربي في درجة ساني أرفودي يا خالق عند ليس أهلي غاري رانو تاسسي آمين يا ربي ليس أهلي جنة رالي غاري آلي ومثل من رم محمد را يا ربي نتاسسي آمين اللهم صل وسلم على نبينا محمد اللهم صل وسلم على نبينا محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء نما ابن كيسان ملكيسو دندا ربي اتقرر نبي اتياني نبي دينغاتما دفني لدني ربي مو وقتي كينيا وقتي دعاء نو غدي الحمد لله رب العالمين وانتو ربنا انتو سبب افدا نما ولت تصبر ربنا وتعيشوا نما ولت ملكاو ربنا وتعيشوا امين يا رب والله عندي خنا رايي والله لازم ديو أكن سبوني نت سندفني أكستي باني دبني دواي ولن جنة سندفني نما تدويس جنة دفني سببني نتي دفني قرآن تقبلني منا بنتي هدية بقى أمتياتي فين كنا برو إن شاء الله ساعة شرارتي دفني وروني قرآن حفظني جنان دندان أكا يعني إسان كنا فأكا هديات خلينا جنة خنا قبعة جنة نسي نمري متخن هندا يجاني رب مرنو أفان كاي أكا دبنولي أكا دعاء يقولنلي أكا أفد ديبنلي أكا أمري ربي تنلي هلا الله فسني
tokko irraa dubbanni rabbumaan nu afaanii baasee malee nuti waan itti qaraarfannee dhufnee miti hedduu teessan hedduu takka nu galatoma hundi keessanuu walii dhiiraree fuutii fi ilaa ammaa nu jala taa'aa jirtan jazaa kallaa keeran jannataan isiniif haa deebisu jazaa keessan warri yaada qabdanillee ibsadha. Jazakumullah khairan rabbiin sinirraa jaallatu wallah maashaallah tabarakallah obboleettii teenya wallahi rabbiin sirraa jaallatu. Ilmoo jechuun ilmoo gaafa haati fi abbaan nama akiraa deeman haadha abbaa fi waan khairii yaadatu maashaallah kana dura waan isirraa eeggamu hin jiru kana caalalee haadha abbaa kee adada salaatuun du'aayii godhii fi haadha keeti rabbi irra caaltuu jannatul firdoosin haadhate rabbiin si haa kaa'u maashaallah obboleettii rabbiin obsallee siif haa kennu. Yaadadha kan damadha ramadaanni dhufaa jira mufaaja'a godhaa fi Sanin beekin namni Itoophiyaa birrii yoo ergites al tokko waan barbaadu bitamu waan tokko bitaa ergaa fitu sanin beekin. Dhugaa keeti. Saammachuudha waqtiin kun namatti sardaatti waan ta'eef itti fayyadamuudha. Nama warri yaada qabdanillee ibsachuu dandeessanii dubbadhaa. Kenna. Nama hedduu ergachaa jira waan ta'eef jecha kenna irraa godhaa xiqqoo dubbadhaadha. Obboleettii Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Munitti qashti wallahi na bochiste miskinati wallahi laati marra nagaa baran wallahi rabbi sabri isaa kennu. Wallahi. Ya Rabbi. Itu teoga mi gara-gara oga kok sedih. Gaf to koyu. Ya Rabbi. Mata sani agur inshallah izush. Najabina si akin no izush ubulen kenya galatuma wallahi. Yaada babbareedaa kennu gaafa namni immoo waan akkanaa dubbatu yaada namatti inka kaasinaa sin immoo maa wayi mijayyoodhaan barra osoo bira jiraadhe silaa caal jedhin kalas jette silaa eetumani. Nashiidaa moo? Ka nashiidaa shiiba. Gadiin buufadhaa nashiidichi baay'ee das nama jedha Habibtitii wal yaadachiisuudha amma nama du'e fotoon ta'in kan jiru kun immoo itti fayyadamuu qaba itti kaddamachuu qaba gizee isaatti fayyadamuu qabaadha si galee miti nun amma ishine waanuma isheen irra geetu ishee irra geera sida maal jette isheen shaarbii tokkollee uffata tokkollee tun uffachiifadhee akkuma waan hunda kana irra deebitee itu waan hin du'amatee deebitee duutee jette garee wallahi qalbii naraaste bara wallahi azim ya wallahi rabbi nafsa sinaa kennu Rabbi rahmataan isaanaa yaadatu namni achi hafuun jiru munaatti si galee hundi keenyaa ni duuna garuu maal dalagannee du'aa jirra kan jedhu si galee isa malee tabba ba'uuf jettee da'umsi kun ishii dideen jettu ati kan biraa lixee fuuta malee kanaafuu maalidha dubartiin ofii yaadachuuf qabna ofirraanfachuu hin qabnu biyya ormaa nu attaallaluu hin qabu gaafa tasii galtu da'umsi si darbeera ati da'uu hin dandeessu. Siin doktor Itoophiyaa akka biyya kanaallee mala siin malani mala sittin himani. Inni Itoophiyaa qurxii masaa tasfaasee kuchisiisee shishanyaa yoo birrii qabatte hikiminnaa gurguddaa deemta. Aqimii sanaas hin qabnu nu warra biyya Arabaatii galle aqimiittiin sana fayyadamnus hin qabnu. Akka qaddii teenyee kiniinii liqamsinu kun ijoolleen baay'ee hin heerumti kiniinii eeddi akkan dhuffoofneef. Sun garuu miidhama guddaa namarratti fida. Inni fuulli isaanii babbadaa inni buguriin irratti babba'aa jiru sababa kiniinii fudhataniitti inni coggaarraa bashiteenyaa ta'aa jiru inni kan jilbaan bashiteenyaa ta'aa abbii biyya Arabaati darajaa biyya Arabaati ilmi namaa kamiyyuun hojjetee garuu gadabii qaba Filiippiiniin amma ituun da'een biyyaan dahanii ilmoo isaanii guddifachuuf biyyaa bahu kan keenya garuu gaafa waggaa 15-16 intalli abaluu Kuno qorqorroo jaarateera anko saayixee naaf haa ijaartu antalli koo akkas naaf haa taatu Itoophiyaa tokko immoo akkamitti jibbisiisa. Wallaahi ilmoon koo kun ituun tidaarii tokko qabatu akkamii baqa. Ankos naaf haa deemtu ankos dhaqxee biyya Arabaa naaf haa hojjettu jedhamanii maali namni barumsatti nu cibeesse jira namni quraana irratti nu qabee jira biyya ormaa nu erguuf sardamu maaliif beektu sun hunduu barumsaan barannee
أهلين كينيا إبا كيسا سدد يو قرآن قرالي يو مرتي ساينسي همبرني dadhabaadha jarri. Kanaafuu sin warri haftan immoo warri jirtan biyya arabaa keessa maallaqa keessa adaraa keessa maallaqa keessan xiqqooshi walitti qabadha. Biyyi kun biyya sobduutidha. Biyyi arabaa biyya sobduutidha. Madaamiin garraamii fakkaatu gaafa sitti kaate boofadha. Maammadoon har'aati I love you I miss you siin jedhu gaafa sitti kee boofadha. Rahmaa tokkitti siin godhani gaafa seen adda bahan maqaa ajaa'ibaa maqaa adda addaa si baasanii sirraa taleeyyoo. Kanaafuu maallaqa qabdan illee maallaqni illee ahaliidhaa godhuunifis gadabii godhachuu qaba. Namaa godhachuunis gadabii qaba. Waa bitachuunis gadabii qaba. Waa ol kaawwadhaa. Akkaawuntii mataa keessanii qabdu ijoollee mana xalabaa jirtaniif garuu obboloonni mana xalabaa jirtan ala jirtan warra mana xalabaatiif maallaqa keessa walirra kaawwadhaa. Waa qabadhaa jedhaan. Akka keenya miidhamuu qaban, akka keenya tangalaattatuun qaban, akka keenya tasaqaayya'uun qaban. Fuula keenya ilaalinaa keessi keenya gubaa baay'ee qaba. Warri miidiyaarra har'a inni kaan aariidhaan naqee miidiyaarra bahee caffaraa jira. Inni kaan Maammadoo Tasfaa Maammadoo irratti kutuudhaan Maammadoon waan hin taane irratti hojjechuudhaan aariidhaan naqee gadi baatee waan hin taane hojjetti. Ishiin kaan qullaa gadi baati. Ishiin kaan waan hin taane hojjechaa jirti. Kan hundumarraa of qoxxoba. Maallaqa keessan qabadha. Maallaqa keessan qabaannaan aqallishee waan hundumaallee waan galtaniillee waa godhachuu dandeessu. Biyya ormaa deebitanii hin deemtan. Kanaafuu adaraa keessan waan kana irratti fayyadamuu qabna. Ani gannaan simmeetii keessa galu waan baay'ee naasaa na of kolcha. Horii yaada qabdan waan gaarii raasufte waan badaan dubbanne rabbi sirraa jaallatu rabbi waa malee sin hin dubbachiisne baleeyyen kiyya rabbiin furmaatanuma qaba. Guyyaa eega beektanii yaa rabbiin faraja fiduun isin mala. Mucaa jimmaatidha. Diin dhufe ji'a jaha naan jedhe. Ji'a jaha maali? Ji'a lama naan jette. Ji'a 8 naan jette. Birrii tokko harka isheen qabdu dhukkuba keessatti argame dhukkubni kee maali jennaan kaansarii naan jette. Miidiyaa irratti si argina. Mucaa jimmaatidha. Firfirii naaf fidii naan jette. Migibii nyaadhu nabee migibii jarri fide fidan. Anaasi. Migibii jarri naa kennan gadi naallitu. Dhukkubni kaansarii immoo nyaata barbaada. Siniin galee miti qorichi isaanii nyaata barbaada. Adaraa kee miidiyaa irratti si argee nyaata naaf fidi naan jette. Dandawwalee fi warra bira jiranitti naa kenniiti lookeeshinii naa ergin jee. Achi doktoroonni akkasidha. Miidiyaa irratti si argeetti nyaatan dhuntoo je'anii na dhufaan jee. Yoo dhufte siin immoo firadha je'aniitu namatu fidee ishii achitti gate naan je'an. Hissi qabu naan je'an. Sinii galee miti jireenya biyya ormaa hamma kana dirasiiti. Bakki inni mucaa sana gaafannullee hin qabnu. Demokiraasii inni obboleettii kee kana laallattuullee hin qabda. Maaliif mucaa sana warra wajjin galuutu mangadaa irratti gateeni mangadaa irratti ganna naqanii maaliif jarris dadhabamtoota aftuun namaadhaa bituun ta'in mangistiin fuudhee akka akkamsiisuufidha. Mangistiin immoo yoo ahlii ishiitii jedhee si gaafata.